Yoo qabaanne nyaata illee hin qabna. Nyaata hedduudha. Nyaati jaallan qabsoo kun warri dirree irratti wareegaman dirree qabsootti nyaata isaan nyaataa turan keessa nyaannee ittiin yaadanna jennee kafinne qabnaa jechuudha. Sanillee dhandhamnee laaqana asumatti nyaannee addaan gallaa jechuudha. Nyaata sanirraa isaan yaadachuudhaaf nyaannee. San dura dubartoonni egaa yaada hin qabne namni yaada qabu dubartoota keessa. Ayyee aagaan dhiira gaa dubartoota. Dubartii magaalaa waan baaneeti galatooma yoo waa'ee jaallan qabsoo irra kufanii dubbanne hedduun keessi keenyas nu dhukkubsatu isaanan keessaa miti jaallanuu maali qabsoonuu maali kufaatiin isiinuu yoomii inni soba jedhaatu Naayiroobiif naannoo isaatti jiran rabbi jaan nu barsiise. Amma gabaabsee wannan jechuu barbaada. Waa lama gurguddaa irraa haatifamna. Isa tokko waan kutaa ganda lagaa fi gosaan adda qoodu irraa haatifamna. Lammaffaa immoo adda hamma danda'ame takkaan gareedhaan qoqqoodamni siyaasa Oromoo ka jiru kana jaallan kufaniif nuuf adda kufuufillee tartiiba qabannee deemaa jirru kuni qoqqoodamni galma kamiinuu waan nu hin geenneef qoqqoodama isa irraa ufaa qusannu. Kabiraa immoo isa dhumaa tokkoo kenna waan ufii dandeenyu qofa haa baanu. Waan ufii dandeenyu namni waan ufii danda'u qofa baye. Waan isarraa eegamu qofa baye tokkoo nama kamiiyyuu mana ga'uu waan danda'uuf. Kanaaf iddoo guyyaa akka wareegama jaallan kanaa yaadachuuf wal geennu kanatti walaa qaabsifnu walaa yaadachiifnu wanni kun keenna jennee keessa keenyatti haa fudhannu wal qooddaallee haa dhiifnu galatoomaa isin jedhu. Hedduu galatoomaa. Dubartoonni nama yaada qabu hin jiru. Baay'ee jidduudha ammas faaruu itti isinii deebine wayii isinitti ammaatti dhiiroo. Amalee nu barsiisa faaruu gootota sanii. Ayyee faaruu takka waan isaan dhaaman jaallan wareegaman kun waan isaan dhaaman faaruudhaan sirriitti dhaggeeffadhaati san isinii faarsinati bu'u. Maal dhaamani jaalawwan qabsoof kufanii hojii dubbii dhiisa hojii wal keessaa bulli kaa yeroo maal dhaamani jaalawwan qabsoof kufanii maal dhaamani jaalawwan qabsoof kufanii Oromiyaa falmachuuf adda duwwaa kan dhuganii Daadannoo keenya kaasati galiinu gaa jedhanii ba'aa keenya hidhachuuf of qopheessan hun jedhanii ba'aa keenya hidhachuuf of qopheessan hun jedhanii maal dhaamanii jaalawwan qabsoof kufanii maal dhaamanii jaalawwan qabsoof kufanii Oromiyaa falmachuuf adda duwwaa kan dhuganii daadannoo keenya kaasati galiinu gaa jedhanii ba'aa keenya hidhachuuf of qopheessan hun jedhanii ba'aa keenya hidhachuuf of qopheessan hun jedhanii jallan keenya tarree turree dhiigaan tattaraarree akka inni hin diigamne daandii lafee keenyaan jaarree bakkatti dhaabneerraa akkatti buftan dhaamanne kanaaf osoo hin deebine akka bobbaane nafne kanaaf osoo hin deebine akka bobbaane nafne maal dhaamanii jaalawwan qabsoof kufanii Oromiyaa falmachuuf adda duwwaa kan dhuganii daadannoo keenya kaasati galiinu gaa jedhanii
Baatenya hidhachuuf of qopheessaa nuun jedhanii. Baatenya hidhachuuf of qopheessaa nuun jedhanii. Dirqama keenya guutuudhaaf gammachuudhaan gargar baane. Bakkaan gaa'uu dhaadannee gatii lubbuu gaafatamne. Bakkatti dhaabneerraa akkatti fuftan dhaamanne. Kanaaf osoo hin deebine akka bobba'anii nafne. Kanaaf osoo hin deebine akka bobba'anii nafne. Maalamanii jaalawwan qabsoof kufanii. Oromiyaa falmachuuf adda du'aa kan dhuganii. Dhaadannoo keenya kaasatii galiin dhugaa jedhanii. Ba'aa keenya hidhachuuf of qopheessaa nuun jedhanii. Ba'aa keenya hidhachuuf of qopheessaa nuun jedhanii. Baddaa gammoojjii keessa lafeen keenya addaatu. Waraabessi irraa nyaate allaattillee na qorqattu. Dammaqsaa fi dachiisaa kan bakka keenya goo. Nuuri kicha taane sabni cunqurfamaan bilisaa bahu. Nuuri kicha taane sabni cunqurfamaan bilisaa bahu. Maalamanii jaalawwan qabsoof kufanii. Oromiyaa falmachuuf adda du'aa kan dhuganii. Dhaadannoo keenya kaasatii galiin dhugaa jedhanii. Ba'aa keenya hidhachuuf of qopheessaa nuun jedhanii. Ba'aa keenya hidhachuuf of qopheessaa nuun jedhanii. Aye, kurang-kurang aja nih. Jadi kok Bakkaan isaallee kurang-kurang. Dikkee satu. Aye, dibin jiru. Takkaanillee asirratti dabarfachuun dadhabe. Mee turaan dursee gaa jaallan har'aas geenye kun hundi keenyattu akkuma reefu waliin jennetti ammallee irra deebinee yaada hunda keessatti illee guyyaan ayyaana goototaa kun guyyaa yaadannoo guyyaa bareedaa namni ilmaan Oromoodha warreen kaayyoo isaa saba isaatiif hadoodan kan qabsoo saba isaatiif wareegama lubbuudha tiifi yaada isaatii fi ilaalcha isaa kan saba tokkummaa saba Oromootiif qabu hundaa'u warreen wal fakkaatan gaggeessa keessaa shamarran keessaa hawwan keessaa manguddoota keessaa hooggantoota isaa kan gartee qabsoo isaati irratti walitti buufatee wal mufachiisullee hawaasaatu waliif fidee tokkoomsuu danda'a jechuudha. Hawaasni kun maali jaalala ilmaan Oromoodha. Oromoo jechuun rabbiin kannaa tokkummaa isaa burtuu takka irraa rabbi ganama nuu kanne waan rabbi kannaa ganama nuu kanne kana shanyummaa gartee Oromummaa tattee nuuf beenyu eenyummaa keenya kana namni dandamachiisu dargaggeessa Oromoo shamarran Oromoo manguddoo Oromoo hawwan Oromoo ilaalcha tokko karaa tokko qabaatee gara tokko uummata wal dhabe kanallee ilmaan isaanii beektota isaanii gootawwan isaanii waraana isaanii beekaa isaanii kana akka isaa walitti dhufanii tokko ta'an uummata goosuu danda'a jechuudha. Uummanni kan hojjettoonni gartee ummanni qabsaawwanni bilisa baasan ummat tokko yooni qabsoo saba isaa irratti wal nyaate qabsoon san gabrummaa gabroonfataa si gabroomsi daran isa qabsoo san irratti wal nyaate qabsoo santu gufuu ta'utu gabrummaa irraa fi gabroonfata irratti illee hamaadha. Akkuma san waan ta'eef gabroonfataa nu gabroonfataa jiru daran namni qabsoo isaa saba isaatiif jecha rakkoo jiru hundaa ifii fixatee rakkoo san irratti ummata isaatiif jedhee wal jaalatee wal qabatee kaayyoo saba isaa san galmaan ga'uudhaaf odoo ummanni isaa kaan hidhaa jala keessa beekaan isaa meeqa hidhamee jiru odoo beekaan isaa waraanni isaa gaara keessaa isaaf if qabee oboon isaa deemaa jiru ummanni gartee qabsoo sabaa irratti wal dhabu waan fokkotaadha bikka jiru ilmaan Oromoodhaa hundi isaatu qabsoo sabaa isaati jecha tokkummaa saba keenyaa akka nu karaa qabatu waamicha gartee akka ayyaana goototaa dargaggeessa Oromoodhaa kanarra walitti qabame kan waamicha san gartee akka goonutti akka isaan tokko nu ta'anii qabsoo saba keenyaa galmaan nu gahan waamicha dhaamsa isaan saniif illee goona jechuudha. Bikka jiranitti wanni har'a waraabame kun gaafa tokkoof ta'a guyyaan inni ta'uuf guyyaa Oromiyaan bilisoomteef illee fakkiinuuf ta'a guyyaa har'a jirruuf illee fakkiinuuf ta'a bilisummaan saba tokko akka isin itti ijaaramtu jaalala gartee tokkummaa saba tokkootiin walitti dhufuudhaan gamtaa tokko ta'uudhaan wal fakkaatuun karaa tokko deemuudhaan ilaalcha tokko qabaachuudhaan gandummaa fi gartee waan adda addaatiin wal qooduu dhabuudhaan galma ga'uu dandeessi. Tanaaf jecha dargaggeessa ilmaan Oromoo shamarran ilmaan Oromoo manguddoowwan keenya abbootii teenya haawwan keenya hundi isaanuu bikki jirtanitti wal qabadhaa wal jaaladhaa tokkummaa malee wanni
bilisummaa tanatti nu geessaas hin jiru yookaan addan facaanee gabrummaan taa'uun bu'aa takka illee nu qabdu. Tanaaf jecha bakka jirtanitti wal qabaadhaa galatooma naaf kolcha. Hedduu galata. Amma nyaata nyaanna nyaanni kun kuraan kun soogiddeellee hin qabu zayitis hin qabu. Akkuma isaan gaafas nyaatanitti nyaannaa jechuudha. Asirratti walii qonnee asirraan nyaannu Asirraa wanni godhachi gargar. Shamarranii fi ijoollee tanaaf achirratti naqii kenniif. Sirrii. Isaaniif ijoollee. Enggak bisa. Bisa enggak? Naqii. Achi baasitti.